Raadiyoo Sagalee Walabummaa Oromiyaati. Raadiyoon Sagalee Walabummaa Oromiyaa karaa marsariitii independent.oromia.org torbanitti yeroo lama kan isiniif dhiyaatu amma jalqaba. Raadiyoon Sagalee Walabummaa Oromiyaa akeeka qabsoo kan saba Oromoo bilisaaf biyya Oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuu godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kanaaf gallisuufis hojjeta. Birmadummaan Oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan Oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun Raadiyoo Sagalee Walabummaa Oromiyaati. Babaarottolee hordoftootaaf dhaggeeffattoota Raadiyoo Sagalee Walabummaa Oromiyaa jaallatamoo ashamaa. Kurfii sagantaa tamsaasa kallattii Raadiyoo Sagalee Walabummaa Oromiyaa dilbata waxabajjii bultii 16 bara 2019 guyyaa har'aatii fi qindeeffanne kan isiniif dhiyeessu hana xiiqii dhugaasaaf gulaalaa suur sagalee akkasumas ogeessa teknikaa Mo'aa Buubaati. Turtiin keessan haga dhumaatti akka nu faana ta'uuf sanawwataa jalqaba irratti odeeffannoo kallattiin gara magaalaa Walisootti bilbiluun Oromticha magaalaa Walisoo irraa argannee fi duguuggaa sanyii qindaawaa raayyaa ittisa kunuunfataa Impaayera Itiyoophiyaa loltoota jaarmiyaa caamsaa 7 abinii fi milishoota naannoo Amaaraan Oromoota Walloo irratti raawwataa jiru odeeffatuuf gara magaalaa Kamiseetti bilbiluun odeeffannoo guutuu Oromticha magaalaa Kamisee irraa arganne keessaa muraasa seensaaf isin dhageessisuun sagantaa keenya aanfanna. Dantaa dhuunfaa ofiitiif wanta godhame jecha yookaan immoo qabsoo garaa ofiitiif yookaan immoo fedhii dhuunfaa ofiitiif kan qabsaa'anii jecha gara sanatti godhaniiti malee kaayyoo qabsoo bilisummaa Oromoo kana wallaalanii hin fakkaatu. Oromoon yoo gabroomeera yoo bareera yoo jiraateera ani jiraannaan ani waan barbaadu argannaan kan saba kanaa namni ittisuu warra jiru warri qabsoo bilisummaa Oromoo hunda dhaabatu kun akka mammaaksa harree ergaan du'ee aradaan hin margin ta'e natti fakkaata. Siidaan kan dhaabbatu sila xumura qabsoo booda ture. Xumura qabsoo irratti uummanni kun bilisoomaa ture. Yeroo kanarratti siida dhaabuun ani shirana fakkaata. Gaaffii uummataa daangessuu ati bilisoomtertaa qabsoon kana booda si beeraa jechuun fakkaata. Namoota nuti kallaallee qabsoofne yookaan immoo nama dhuunfaa fayyadamuuf kan qabsoofne kaayyoodhaaf qabsoofne kaayyoon qabsoo bilisummaa Oromoo maanni jennee haa beeknu. Kaayyoon qabsoo bilisummaa Oromoo uummata kana walaba baasuudhaaf eegasaani uummata kana aarsaa barbaachisu kaffallee walaba baasnadha. Kanaaf aarsaa nurraa barbaachisu akka sabaatti kaffallee uummata keenya walaba baasuu danda'uudhaa qabna. As keessatti hawaasni har'a nu deeggaruu danda'a boruu nurraa goruu danda'a. Namni deeggareef nuti kan qabsoofnu namni nu mormeedhaafis qabsoofneef qabsoo kan gaggeessuudhaa qabnu kaayyoo kanaaf jenneettidha. Gaafa kaayyoon keenya galma ga'e nuyitu galma nuu ga'eeraa jenna. Yeroo ammaa kana naannoo keenya haalli nageenyaas baay'ee rakkisaadha. Yeroo darbe ji'a tokko dura namoonni baay'een lubbuun isaanii akka darbes beekamaadha. Akka naannoo Walloo kanatti sababa kana wal qabate namoonni hidhamaa jiran jiru. Yeroo ammaa kana Walloo Kamisees naannoo ishee kantiibaatti jalqabee bulchiinsa godinaatti jalqabee waajjira dhaaba mootummaa biyya bulchaa jiru kanarraa jalqabee namoonni aangoonni tokko hidhamutti jiru. Qaamota mootummaa illee fakkaatanii kopheen isaan uffatan illee iniisherii kophee garaa garaati kan isaan uffatan uffata waraanaa miti kan isaan uffatanii namoota kana immoo seera qabeessa fakkeessaniiru amma qaama federaalaatii fi qaama komaandii poostii ta'etu tarkaanfii fudhate jiranii hojii seera qabeessan turre seera qabeessa fakkeessutti jiru yeroo ammaa kana namoonni lubbuun isaanii darbe akka wanta yakkamtootatti shiftootatti fudhatamaniiti kan maqaan isaanii dubbatame sadarkaa kanarra jira yeroo kana. Egaan hordoftootaaf dhaggeeffattoota keenya akkuman qara kaasee sagaleen amma dhageessan kun kan Oromticha Walloo fi kan Oromticha magaalaa Walisoorraa haala Oromoonni naannoo sanii keessa jiran keessumaa erga waraanni bilisummaa Oromoo oboon mooffamee takkaa'uu shiraan mooraa leenjii waraanaa xoollee seenee achi keessatti summii nyaachifamuudhaan gara hospitaala Walisootti geeffamanii achittis yaalamanii booda Oromoonni magaalaa Walisoo keessumattuu qeerroo fi qarreen Oromoo shira waraana bilisummaa Oromoo irratti raawwatee fi
ammas waraana bilisummaa Oromoo dhabamsiisuuf deemaa jiru ilaalchisanii warraaqsa bifa garaagaraan dhageessisaa turan. Haa ta'u malee mootummaan kuneeffataan Impaayera Itiyoophiyaa Koloneel Abiyyiin durfamu qeerroo fi qarree Oromoo walabummaa Oromiyaa, bilisummaa Oromoo fi mootummaa birmaduu Oromoo fi Oromiyaa dhaabbatuu fi qabsa'aa jiran addaan qoqqooduudhaan gariin maallaqaan bitee kaanis sobuudhaan qeerroo afaan wal deebisee qeerroo bilisummaa Oromoodhaa kan walabummaa Oromiyaaf bilisummaa Oromoo akkasumas mootummaa birmaduu Oromoof Oromiyaadhaa gadi dhaabuu fi qabsa'an mariidhaatti guuraa jiraatu gariinis achi buutee dhabamsiisuu ajjeesuu ilaalchifnee kan Oromticha magaalaa Walisoorraa odeeffanne guutuu isin dhageessuun aanfannaa turtiin keessan nu faana ta'u. Dhimma waraana bilisummaa Oromoon wal qabatee akkasumas ammoo gidirfama Oromoota Maccaa irratti Tuulama Lixaa, Gujii, Booranaa, Walloo, Karrayyuu irratti ta'aa jiru ilaalchisuudhaan Oromoonni magaalaa Walisoodhaa hiriira ba'anii turanii sana keessatti ammoo poolisiin ummaan silaa maqaansaa poolisii Oromiyaa jedhamu qeerroolee Oromoodhaa miidhaa guddaa qaqqabsiiseera. Aga ammaattis immoo miidhaan sun hin hafne ijoolleen hidhamaa jiru, butamanii achi buuteen dhabamaa jira kan jedhutu jira. Haaluma waliigalaa magaalaa Walisoof naannoo sana keessatti deemaa jiru uummata Oromoof ibsaa. Egaa wanti kun sirruma ture. Waraanni bilisummaa Oromoo qabsoo karaa nagaan qabsaa jedhee eeggamanii waa xolleessisee ture. Summii nyaachifamee gara hospitaalaa magaalaa Walisoo dhufee ture. Waraanni kun yeroo summii nyaatee dhufetti hawaasni kun immoo waraana obbolaa keenya qabsoo karaa nagaa filatee meeshaa lafa kaa'ee akkamittiin summii nyaachifama jechuudhaan hiriira gaggeessaa ture. Yeroo sana hiriira gaggeessaa ture irratti immoo maaliif hiriira baatoo summii nyaachifamuun isaa sirriidha moo sirrii miti jedhee osoo hin gaafanne poolisiin Oromiyaa dhiibbaa irratti gaggeessaa ture. Hidhaa ulfaata irratti gochaa ture. Sanumaan boodas immoo dhiibbaan jiru dhaabanne egaa dhumarraa wantoota garaagaraatti kan ta'amaa ture. Aga onallee waan akka faayiruudha jechuudha. Hidhaa fi jechi kun ammallee waan wal qabatee deemaa jirudha. Egaati amma inni torbee darbe keessa poolisiin Oromiyaadhaan kun qeerroo fi qarree Oromoo akkasumas hawaasuma Oromoo magaalaa Walisoodhaa kan isaan dhaananii fi hidhan kun isuma yeroo miseensonni waraana bilisummaa Oromoo xolleetti summii nyaachifamanii gara hospitaala Walisoo dhufan eegale sanaan wal qabatee dhufe jechuudha. Sana dura garuu wanti tokko jira beektee walumatti nuufiin jira amma garaagarummaan qeerroo Oromoo gidduutti uumame jira. Kaan qeerroo haaromsaa jedhee kaan qeerroo bilisummaa jedhee wanti uumame jira. Qeerroo bilisummaatii fi qeerroo haaromsaa waan jedhamu kun gidduutti garaagarummaa yeroo uumamu qeerroon bilisummaa Oromoo kaayyoo jalqabaa lafaa keessanaa wanta galaksisuuf jedhee dhiibbaan itti dhufaa tureera. Dhiibbaa kana ittuma cichee waan adeemaa tureef karaa ittiin qeerroo bilisummaa Oromoo kana hagan qaalanii akka ofii keessa galchatan barbaadaa turan illee karaa dhabaa turan sababa ittiin qeerroo bilisummaa kana harka ofii galfatan barbaadaa turan jechuudha. Sanumarraa kan ka'e dhibba tokko Jawaar dhufee ture naannawaa sanaa jechuudha. Jawaar yeroo dhufutti gaafuma gurguddoo mormuwwan garaagaraatti kan Jawaar mudate jechuudha. Qaamni mootummaatii fi waraanni mootummaa kunis gaafii Jawaar mudate kanallee aaraa turanii sanumaa wal qabatee waraanni bilisummaa Oromoo summii nyaachifamee sanarraanis qeerroon bilisummaa Oromoo gaafiiwwan garaagaraa geessine jechuudha. Kunis gaafii guddaa ta'eetu mootummaan akka malee akka dheekkamu ta'ee qeerroo bilisummaa Oromoo kana harka ofii keessa galfachuu barbaade jechuudha. Ka'umsi sanarraa ta'edha. Tole egaa ka'umsi sanarraa ka'ee akkuma amma immoo dubbattee qeerroodhuma Oromoodhaayyuu gargar qoqqoodaan akka jiru sanas immoo qeerroo haaromsaa fi qeerroo bilisummaa Oromoodhaa jedhanii akka addaan qoodan qeerroon bilisummaa Oromoodhaa kan kaayyoo walabummaa Oromiyaa bilisummaa Oromoof mootummaa birmaduu Oromoof Oromiyaa dhaabuudhaa fi jalqabaa Oromoon ittiin qabsoo eegale addi bilisummaa Oromoos immoo adda durummaadhaan kan inni waan kana geggeessaa ture inni sun galma hin geenye warra jedhuudha akkan sirraa hubadhetti qeerroon bilisummaa Oromoo kan immoo warri maqaa haaromsaatiin dhufan kun Oromoodha mootummaa Oromootu Impaayera Itiyoophiyaa bulchaa jira warra jedhanidha. Amma yeroo kibbaa fi lixa giddugala Oromiyaa keessatti Oromoon obbaafamaa jiru hidhamaa jiru qabeenyi Oromoo gubataa jirutti Oromoonni kutaalee Oromiyaa garaagaraa
garaagaraa keessa jiran yeroo isaan itti dirmataa jiran hin mul'atu. Inni kunis kanumaan ol fakkaatinaa jechuun kaayyoo qabsoo Oromoo saganamaa wallaaluu irraa dhalate sitti fakkaata Oromoon olii dirmachuu dhiisuun kun. Kuni dantaa dhuunfaa ofiitiif wanta godhani jecha yookaan immoo qabsoo garaa ofiitiif yookaan immoo fedhii dhuunfaa ofiitiif kan qabsaa'anii jecha gara sanatti godhaniiti malee kaayyoo qabsoo bilisummaa Oromoo kana wallaalanii hin fakkaatu. Yoo wallaalaniyyuu namoota qabsoo bilisummaa Oromoo deeggaranii fi qabsoo bilisummaa Oromoo tumsaa fuulduraa dhaabbachuun hin jiraatu ture. Kun garuu dhimma kan fedhii ofii kan dhuunfaa ofii yookaan immoo dantaa kan ofii guuttatti jecha qabsoo bilisummaa Oromoo dura dhaabbachuun wanta jirudha malee wallaalanii fi ittuma yaadanii beekatumaaf Oromoon yoo gabroomeera yoo bareera yoo jiraateera ani jiraannaan ani waanan barbaadu argannaan kan saba kanaa nan dhiphisuu warra jirudha warri qabsoo bilisummaa Oromoo hundaa dhaabate jechuudha. Kun akka mammaaksa harree ergaan du'ee araddaan hin margin fayyadamu sanaa natti fakkaata. OPDO'n kaleessaa yookaan immoo ODP'n irraa kun gama tokkoon arras qeerroof qarree Oromoo hidhaa ayyoo Oromoo ajjeesaa qabeenya Oromoo gubaa gama kabiraan ammoo gootota Oromoodhaa kan dhugaan Oromoof qabsaa turan kanaan dura akka qaama qabsoo OPDO'dhaa yookaan kaayyoo isaan amma qabatanii deemaa jiran kanaaf qabsaanitti siidaa bakka garaagaraatti yeroo isaan dhaabantu mul'ata. Tibba darbeemmaa siidaa Jeneraal Taaddasaa Birruutu dhaabbate kan Jeneraal Waaqoo Guutuu akkasumas siidaan gootota Oromoo garaagaraa dhaabbateera. Waltajjii irrattis yeroo ba'an yeroo isaan Jeneraal Taaddee Faarsan akkasumas ammoo kanuma asaanuu kanayyuu jaalnaggasaa wagiidhaa yeroo isaan maqaa kaasantu dhaga'ama. Gama tokkoon arras Oromoo ajjeesaa gama kabiraan gootota Oromoo kaleessaadha. Yeroo isaan faarsaniif siidaa dhaaban kana akkamittiin ilaalta? Maaliifis godhu sitti fakkaata? Siidaan kan dhaabbatu silaa xumura qabsoo booda ture. Gaarii gama kaffaleen booda xumura qabsoo irratti uummanni sun bilisoomaa ture kan siidaan namaaf dhaabbatu. Yeroo kanarratti siidaa dhaabuun shirana fakkaata. Gaaffii uummataa daangessuu ati bilisoomtertaa qabsoon kana booda si beeraa jechuun fakkaata. Siidaa isaa kanarratti dhaabuun siidaa garaagaraa jijjiisuun kun kana booda ati bilisoomtee yaada jiru ibsuuf natti fakkaata. Inni kun kan Taaddasaa Birruu qofaan miti godinaalee garaagaraa keessatti oomisha haala garaagaraatiin adeemaa turedha. Namootaan dhuunfaa tokko siidaa dhaabuudhaaf bakkeetti socho'amaa ture jira. Inni kun akka xiyyaatti sirrii miti. Uummanni kun ganaa wareegama hedduu kaffalaa ganaa bilisummaa isaa barbaacha deemaa. Namatu ati bilisoomte akka jedheen malee hin bilisoomne. Saba hin bilisoomne kana ani hin bilisoomne jedhee saba dubbataa jiru kana saba ganaa aarsaa kaffalaa jiru kana ati bilisoomte akka siidaa dhaabuuf deemuun kun sireen kan ofii murteeffannaa suniyyuu nama biraatti nama murteessaa jechuudha. Kanaaf siidaa dhaabuun waan ta'eef kun aarsaa ga'oonaa kaffalti qofaaf qubati qaba. Kan kana booda aarsaa kaffalaa jirtu kun kan qabu akkasumaan du'aa jirtaa jedhamitumu uummata kana gabroomsudha. Uummata kana booda wareegamanni kaffalee bilisummaa ofii barbaachaaf socho'u kana gatii dhabsiisuudhaaf wanta socho'amaa jirudha natti fakkaata. Torbeedhuma darbe kana keessa lixa shaggarri honaa lincii keessatti yeroo qeerroof qarreen Oromoodhaa warraaqsa jalqaban dhimma waraana bilisummaa Oromoo boonni wal qabatee akkasumas warri OPDO'dhaa magaalaa Gincii keessatti bakka siidaa wareegamtoota qeerroo fi qarree Oromoodhaaf dhaabbatu jedhan tokkotti nama dhuunfaaf kenname waan jedhu ijoolleen gaaffii keessatti kaasan yeroo kanatti kantiibaan magaalaa Ginciidhaa gadi ba'ee lafa sana deebisee egaa safareetu akka siidaan qeerroof qarree Oromoodhaa warraaqsa boodana kana geggeeffame irratti wareegamaniif dhaabbatu murteesse. Qeerroof qarreen Oromoodhaa naannoo sana jiranis deebi'anii callisuutu mul'ata guyyoottan 4-5 kana. Egaa Oromoon hin bilisoomne, Oromiyaan hin walaboomne, kaayyoon nu manaa baaneef galma hin geenye erga jette ijoolleen Oromoodhaa waan xixiqqaa akkasiin akka hin goyyomneef maal jetta? Dhimma waraana bilisummaa Oromoo irratti dhaamsattanii qabda. Qeerroon fi qarreen bilisummaa Oromoo nama tokko yookaan qaama dhuunfaa tokko galma mootummaa galchuun kan inni qabsaa'e yeroo uummata kanaatiif qabsaa'e ani du'eetaniin yookaan aarsaa barbaachisaa ta'e kaffaleen uummata kana wal gabaabadhaadha kaayyoon bilisummaa Oromoo. Garuu sa'a kanarratti kan adeemamu waan garaagaraa ture. Durii qeerroo gaafa jedhamu nuyi kan beeknu qeerroo bilisummaa Oromoo ture. Qeerroo bilisummaa Oromoo kana afaan fajjiimuudhaaf immoo qeerroowwan maqaa garaagaraatiin kaasanii qeerroowwan hedduu ijaaruu eegalanii jechuudha. Qeerroo maqaa sabaatiin ijaarame kunis uummata dura goruudhaan anatu sii beeka hiriiree kan jedhu ture. Bakkee garaagaraatti wanta mul'ataa turedha jechuudha. Mootummaan wanta shiraan ijaarameef jecha mootummaan itti kennee tolee jedhee fudhatee ati bilisoomte ta'ee hiree uummata kanarratti kan murteessu bakka adda turedha. Inni kun qeerroo bilisummaa Oromoo haqaan ijaarame tun ta'in qeerroo bilisummaa Oromoo shiraan gaaffii uummata kanaa
caabsuudhaaf yookaan immoo bakkuma jirutti ukkaamsee hambisuudhaaf kan ijaarame ture jechuudha. Kana keessatti gaafiin waraanni bilisummaa Oromoo kaasee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo gaafiiwwan hedduu qaba. Gaafiiwwan kanneen tumsa kan godhuu fi uummata kanaadha. Gaafii uummata kanaa qabatee mana bahee gaafii uummata kanaatiif aarsaa kaffalaa ture jechuudha. Gaafii uummata kanaatiif gaafa aarsaa kaffalaa ture keessatti waa'ee uummata kanaas kan murteessuu danda'u, waa'ee waraana bilisummaa Oromoo kan murteessuu danda'u uummata Oromooti malee yookaan qaama mootummaa yookaan immoo qeerroo bilisummaa Oromoo qofa yookaan immoo jarmiyaa kan ta'e qofa miti jechuudha. Uummata kanaaf mana bahee kan uummata kanaati ilmaan uummata kanaatiin ijaarame uummata kanatu murteessuu danda'u qaba jechuudha. Kana keessatti torbeewwan darban keessaa qeerroon bilisummaa Oromoo dhiibbaan waraana bilisummaa Oromootti dhufu sirrii miti kan jedhu irraa kan ka'e gaafiiwwan bakkee garaagaraa irratti Oromiyaa guutuu irratti kaasaa ture. Kana keessatti kantiibaawwan magaalaa Oromiyaatis jiran hedduun qeerroo bilisummaa Oromoo irratti dhiibbaan gurguddaa godhaa turan. Kanneen keessaa bakkee tokko tokkotti qeerroo bilisummaa Oromoo ukkaamsuudhaan hidhuun jira. Fakkeenya akkan quba qabutti magaalaa Walisoo irraa hanga qeerroo 7-8 wanti hidhame jira. Magaalaawwan kan biroo irrattis dhiibbaawwan akkanaa jiru. Gaafis hin barbaadan lafa jechuudhaan lafa qeerroowwan garaagaraa waamanii maqaa qeerroo bilisummaa Oromootiin moggaasanitti kennuudhaan gaafii qeerroo bilisummaa Oromoo gaafii lafaa fakkeessuun kun jira. Inni kun gaafii qeerroo bilisummaa Oromoo akka hin fakkaanne Oromoonis beekuu qabaa jechuudha. Qeerroon bilisummaa Oromoos, jarmaan adda bilisummaa Oromoos, waraanni bilisummaa Oromoos gaafii qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti gaafataa ture qabaa jechuudha. Gaafiiwwan kanneen kan gaafatu kan abbaan ta'e gaafiin kee deebi'eeraa jedheetti mutuu hin ta'in gaafiin koonaa deebi'eeraa jedhee inni ofitti amanuu qabaa jechuudha. Wanta gaafataa manaa bahii qaba malee dimuuf katee miti kan manaa gadi bahee waan ta'eef akeekuma jalqaba manaa bahii qabaadha. Kan yaani qeerroo bilisummaa Oromootiinis haa ta'u waraana bilisummaa Oromootiinis adda bilisummaa Oromootiinis jedhu jechuudha. Kun kan namni nu murteessuu hin ta'in kan ofii keenyaa murteeffannoodha. Yoo bilisoomne eeyyee nuti bilisoomne irraa jennee itti amanuu danda'uu qabna. Lakki hin bilisoomne gaafiin keenya hin deebine kan jennu yoo ta'e immoo gaafiin keenya hin deebine akkuma durii aarsaa barbaachisuu kaffalleetu fuulduratti tarkaanfachuu qabna. Uummata keenya bilisa baasuu danda'uu qabna jennee itti adeemuu danda'uu qabna jechuudha. Ulfaadhu gaamee marii keenya gara dhumaatti finna. Mee uummata Oromoof dhaamsattamii qabda waraana bilisummaa Oromoo jabeessuu irratti. Gama biraan ammoo hooggantoota waraana bilisummaa Oromoo boofis haa ta'u warra ammoo jaarmiyaa garaagaraa keessattis Oromoof qabsoomnaa jedhaniifis dhaamsa waliigalaa dhimma qabsoo bilisummaa Oromoo irratti. Keessumaa akeeka qabsoo bilisummaa Oromoo irratti waan dhaamtu dhaammadhuutii kanarraa harma irratti obbaafna. Dhaamsi jalqabaatti dhaamu barbaadu. Namoonni qabsoo bilisummaa Oromoo gaggeessaa jedhanii gaafa manaa ba'anii jalqaba irratti nama dhuunfaa miti kan ilaaluu qabanii qabsoon baaburaa qabsaan immoo namaa jechuudha. Keessaa kufaa jechuudha qabsaanni. Qabsaanni kufaa qabsoon itti kufaa akka jedhamu jechuudha. Namoota miti kan laallee qabsoofne yookaan immoo nama dhuunfaa fayyaduuf miti kan qabsoofne kaayyoodhaaf qabsoofne kaayyoon qabsoo bilisummaa Oromoo maanni jennee haa beeknu. Kaayyoon qabsoo bilisummaa Oromoo uummata kana walaba baasuudhaaf eegasaani uummata kana aarsaa barbaachisu kaffallee walaba baasnadha. Nuyi qabsoofnus qabsaa baannus duuti keenya waan hin oolledha. Inuma duunaa jechuudha. Yookaan qoraattis nu waraanee duunaa yookiis immoo bookeedhaan duunaa jechuudha. Bookee nu dike. Qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti sirmaaniidhaaf du'aan hanqannu du'uus hin misnudha. Kanaaf aarsaa nurraa barbaachisu akka sabaatti kaffallee uummata keenya tokko walaba baasuu danda'uudhaa qabna. Nuyi kan qabsoofnuuf aangoo qabachuuf miti. Uummata keenya uummata of danda'e, uummata kabajamaa, uummata aadansa kabajame, uummata seenaansaa kabajame, uummata hiree ofii isaatiin murteeffachuu danda'u boonadha. Qabsoo bilisummaa Oromoo kan gaggeessinuuf jechuudha. As keessatti hawaasni har'a nu deeggaruu danda'a, boruu nurraa goruu danda'a. Namni deeggareef miti kan qabsoofnu, namni nu mormeedhaafis qabsoofneef. Qabsoo kan gaggeessuudhaa qabnu kaayyoo sanaaf jenneef jechuudha. Gaafa kaayyoon keenya galma ga'e nuyitu galma nuu ga'eeraa jenna. Ta'uyyuu immoo qabsoon bilisummaa Oromoo yoomiyyuu hin dhaabbatu. Nuyi walabas baanuu bilisoomnus of dandeenyus qabsoo hin dhaabbatu. Kan nurraa eegamu uummata keenya walaba baasuu qofa osoo hin ta'in aangoo siyaasaa qabachuu qofa osoo hin ta'in uummata keenya hanga sadarkaa addunyaatti fuunee deemuu danda'uudhaa qabna jechuudha. Dhaloota duubaa dhufuun dhaloota ijaaramee dhaloota teekinooloojiidhaan dhaloota barnootaan dhaloota saayinsiidhaan dhaloota falaasamaan dhaloota wantoota garaagaraatiin addunyaa kanaan gitee deemuu danda'u ijaaruu dhabeenya malee har'a galma mootummaa tokko galuudhaaf yookaan immoo aangoo wayii argachuuf miti yookaan namaaf akka reebu miti yookaan jarmiyaa wayiitiif akka reebu miti. Kaayyoon qabsoo bilisummaa Oromoo kanaadha waan ta'eef qabsoo bilisummaa Oromootti amannaa namattis miti kan amannu abdiis hin kutannu namni qabsoo bilisummaa Oromootti amanu hanga qabsoo bilisummaa Oromoo sun galma hin ga'initti kophaa isaallee yoo ta'e itti adeemuudhaa qaba. Abdiin kutatinaa jirraa dhaloonni duukaa jira jechuun barbaada.
Kanaadha. Tole gaadhumatti qeerroon Oromoodhaa ka magaalaa Walisoo qabxiilee kaafne hundumaa irratti yaada bal'aaf gadi fagoo waan nuuf qooddeef maqaa dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaan guddaan si galatoomfadha. Horii bulii. Horaa bulaa galatoomaatiinis. Egaan dhaggeeffattootaaf hordoftoota keenya jaallatamu sagaleen amma dhageessan kun kan Oromticha magaalaa Walisooti. Akkuma afaan Oromtichaa irraa dhageessan erga waraanni bilisummaa Oromoo boon mooraa Xoollee keessatti summii nyaachifamuun dhibee hamaa fi saaxilamee Upsaala magaalaa Walisootti yaalamee eegalee haga ammaatti qeerroo fi qarreen Oromoo gidirfama guddaa keessa akka jiranii fi mootummaan kureeffataan Impaayera Itiyoophiyaas tikoota saadanuu gama sanatti bobbaasuun qeerroo fi qarree Oromoo haddaan qoodaa jiraatu. Ta'us qeerroo fi qarreen Oromoo walabummaa Oromiyaa bilisummaa Oromoo fi mootummaa birmaduu Oromoof Oromiyaa dhaabuudhaaf qabsootti jiru. Ammas kan booddeetti hin deebinu ta'uusaa kan dubbate Oromtichi magaalaa Walisoo Oromoonni kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessa jiranis keessumatti ammoo qeerroo fi qarreen Oromoo kaayyoo jaallan qaqqaaliin bu'uuressanii lafa kaan kan walabummaa Oromiyaa bilisummaa Oromoof mootummaa birmaduu Oromoof Oromiyaa dhaabuurraa osoo hin gorre qabsoo jabeessanitti ufuu akka qaban waliifis akka dirmatan dhaammateera. Kanatti aansuudhaan ammoo haala amtuu Oromoonni walloodhaa keessa jiran ilaalchifne kan magaalaa Kamiseetti bilbiluun Oromticha tokkorraa odeeffannee isin dhageessifna. Oromtichi kunis konyaa walloo keessatti hojjetaa mootummaa kan ta'ee fi haala Oromoota walloo irratti yeroo dheeraa fi deemaa tures itti dhiyeenyaan kan quba qabu. Yeroo ammaattis hooggantoonni olaanoon konyaa walloodhaa hidhamaa akka jiran Oromoonni danuunis miidhaa jajjabaaf saaxilamanii akka jiran warreen kanaan dura qindaa'anii Oromoota walloo obbaasaa turan ammoo bifa seera qabeessatti deebifamuudhaan warri yakka hojjetan yakkarraa bilisa ta'anii Oromoonni walloo Oromummaa isaanii callaa fi yakka tokko malee ajjeefamaa fi dhaanamaa jiran yakkamtoota ta'aa jiraatu. Akkasumas mootummaadhummaan federaalaa jedhamu kun waan sana keessaa akka harka qabuu fi muummichi ministeeraa Impaayera Itiyoophiyaa Koloneel Abiyyis guyyaa kaleessaadhaa gara walloodhaa deemee magaalaa Deessee keessatti marii wayiidhaa geggeessee akka tureef sanirrattis qabxiilee ka'aa turan keessaa Oromtichi kun waan muraasanii tuttuqa. Turtiin keessa nama sagalumaatti dhufaanaa ta'u odeeffannoo guutuu dhimma duguuggaa sanyii qindaawaa Oromoota walloo irratti deemaa jiruuf Oromtichi gamasii odeeffanne akkattaan kunatti dubbisaa anfataa itti dhiyaadha. Yeroo ammaa kana naannoo keenya haalli nageenya baay'ee rakkitaadha. Yeroo darbe ji'a tokko dura namoonni baay'een lubbuun isaanii akka darbes beekamaadha. Akka naannoo walloo kanatti sababa kana wal qabate namoonni hidhamaa jiran jiru. Yeroo ammaa kana walloo kamisees naannoo ishee kantiibaatti jalqabee bulchiinsa godinaatti jalqabee waajjira dhaabaa mootummaa biyya bulchaa jiru kanarraa jalqabee namoonni aangoonni tokko tokko hidhamutti jiru. Yeroo ammaa kana keessumaa namoota Oromoo ta'anii. Sababa kana gaafamu. Qaamni dubbii yeroo sana ture qoratu federaalaa kan hundaa'ee dhufe namoota kana shakkamtoota godhee waan nu dhiyeesseef isaan kana to'anneeran jedhanii deebiin kenname sana ture. Yeroo ammaa kana haala sodaachisaa keessuma namoota afaan Oromoo dubbataniif haala sodaachisaa keessa jira yeroo ammaa kana. Egaa akka jedhamutti paartii mootummaa naannoo Amaaraa kanatu kana tolchaa isaan keessaa immoo olaantummaadhaan warri yakka guddaa Oromoo irratti hojjetaa jiran warra gartuu paartii Abiin jedhaman kanaatii jedhama. Egaa paartii naannoo Amaaraa kunis silaa osoo ta'e mootummaadhuma federaalaa jala jiraati yakka amma badii malee Oromoota walloo irratti raawwatamaa jiru kana maaltu jedhamaa jira gara mootummaatiin? Dhugaa dubbachuuti dubbii yeroo sana ture qaamota mootummaas illee fakkaatanii kopheen isaan uffatan illee iniisherii kophee garaagaraati kan isaan uffatan uffata waraanaa miti kan isaan uffatanii namoota kana immoo seera qabeessa fakkeessaniiru amma qaama federaalaatii fi qaama komaandii poostii ta'etu tarkaanfii fudhate jiranii seera qabeessa godhan hojii seera qabeessan turre seera qabeessa fakkeessutti jiru yeroo ammaa kana rakkoo sana keessa namoonni miidhaman baay'een isaanii keessumaa namni dhufaa sarratti fuula walitti bahan jiru yeroo sana qotee bulaan naannoo kamisee kanaa fi qaamni hidhatee jiru yeroo sana namoonni kun hoggaa gaafannee jiru namootuma mootummaa illee hin fakkaatanii waraanni kan Gimboot Sabaatti jedhamu jira waraanni kan biraan bifa dhoksaan abee hundeessee jiru illee jira jedhamutu jira isaan kana bifa wal qabateedha mootummaan garuu gama sanaan isa kenne tokko iyyuu hin qabu nuti waajjiratti gaafa walgeenyis gama sana wanti nuti dubbatame tokko iyyuu hin jiru kanaaf wanti kan dura hojjetame seera qabeessa godhanii namoonni lubbuun isaanii darbe illee akka wanta yakkamtootatti shiftootatti fudhatamanii fi kan maqaan isaanii dubbatame sadarkaa kanarra jira yeroo kana.
Egaa akkuma waliin qabnu kutaalee Oromiyaadhaa Qellem Wallaggaa, Lixa Wallaggaa, Ba'a Wallaggaa, Horroo Guduruu Wallaggaa akkasumas Konyaalee Gujii lamaaniif Boorana keessatti duguuggaa sanyii amaatu deemaa jira. Gara Iluu Abbaa Borii fi Honoota Jimmaa keessattis akkasuma Obbo Sakattaanaan duguuggaa sanyii amaatu deemaa jira. Wallootti immoo yeroo waan kun ta'u mootummaan federaalaa jedhan kun waan tokko jalaa qabaa hin jiru. Yeroo kana ilaallu mootummaan biyyan bulchaa jiru kun kan Koloneel Abiyyiin hoogganamu gochaa kana keessaa harka waan qabu hin fakkaatu. Oromoon immoo maaliif walitti callisaa? Mee akka Oromoo tokkotti dhaamsattamii qabda dhimma kanarratti? Qaamni mootummaa inni as jirus qaama olaanoo wanta hoogganamuuf qaamni gararraadhaaf hoogganu harka keessaa qabu jechuun hin danda'ama. Kun okkaleessa mallee muummichi ministeeraa Dr. Abiy kana turanii isaanii isaanii wajjin namoota kan biraa aangoota kan biraa wajjin asirratti kana turanii yeroo sanallee wanti dubbatamaa ture tokko olaantummaa Oromootu mirkaneeffamuutti jira. Namoonni yakka yakkaa jiran sababa san Oromoo isaaniif hin tuqamne wanta jiru gaaffiin akka takkaatii kaleessa wanta jirratti ka'aa ture. Kana keessa akkaataa bisaanitti galuu fi keessumaa akkaataan dargaggeessa facaanuun gochuu barbaadeetiin fe'a. Waltajjiin eessatti gaggeeffame naannoo Amaaraa magaalaa kam keessatti ture? Magaalaa Daseetti gaggeeffame Walloo Kibbaa. Tole egaa erga namoota yakka hojjetanii seera qabeessatti gara jijjiiraa deemuutti deemamaa jira ta'e egereen Oromoof Oromiyaadhaa qabsuun bilisummaa Oromoos yaaddessaadha. Isa kanarratti meegaa Oromoon akkamittiin walqabate kanarra aanuu qabaa jettaa? Keessumaa naannoo Walloo kana wanti ilaallatu yoon dubbadinatti tola. Uummatni Oromoo Walloo kuni goota wayiidha. Dafee deebiitu nu jaallata. Sosobbaa waan akkasii kana hin fedhu. Carraa kana fayyadamaniitu ibidda xinnoo qabsiisaniitu akka uummanni baay'een qotee bulaa baay'eensaa meeshaa manaa qabu dhukaasee ofiisaa sarara keessa akka inni galu rakkoo garaagaraa ta'e itti faaxalanii ofii haala kanaan dura mijeeffatanii onnee isaa waan beekanii kana fayyadaman. Kallattii garaagaraatti Wallagga keessatti, Gujii keessatti, naannoo Jimmaa naannoo sochiin kun jiru Arsii Baalallee dabalatee isaan onnee keenya waan beekanii fi tooftaa garaatti kan fayyadaman fuula miti tooftaa garaagaraa waan fayyadamanii fi inni jalqaba tooftaa diina keenyaa kana gadi teenyee qorachuun barbaachisa. Gadi teenyee qoranne keessumaa hojii baay'eesaa hojii dhukaasuu qofa miti hojiin tooftaallee baay'ee noofa. Kanaan dura rakkoon nuyi qabnu beekamaadha. Rakkoo dhukaasuu hin qabnu, rakkoo meeshaa hin qabnu, rakkoo xiyyeeffannaa qabnu, rakkoo nuyi qabnu rakkoo tooftaati, rakkoo malaa waan qabnuufi diinni gootummaa keenya kana fayyadamee akka malaatti amma gootummaa Walloo fayyadamanitti Walloo ajjeesanitti Walloo fixanii tooftaa akkasii kana gootummaa keenya kana fayyadamanii rakkoo kana gidduutti hin uumneeti beektonni addumaan osoo qooda keessatti qabaatanii yaadannoo keenya natti tolanaa. Ulfaadhu gootummaa keenya keessumatti immoo gootummaa Walloo fayyadamanii jette meeshaa isaan xinnoo qabanis akka isaan gadi baasanii dhukaasanii of hirkaa fixan taasisuu ofii isaaniif immoo dursa qophaa'anii jiru jette haa ta'ugaa mee jarri kun erga Oromoonni Walloodhaa rasaasaaf meeshaa of hirkaa qaban fixanii booda humna qopheeffatanii jiran sanaan cabsanii irra aanuudhaaf waan deemaa jiran sitti fakkaata adeemsa ammaa kana keessatti. Humni isaan qabatanii humna dhokataadha. Humna mul'ataanii irra aanu jechuun namatti ulfaata. Sababni isaanii balleessan kana seera qabeessa gochuu yaadan badii akkasii dalagaa seera qabeessa gochaa yoo deemanii olaantummaan hin danda'amu. Irra aanuun hin danda'amu. Of mul'isuuf irra ture. Qaamni hidhatee dhufee Walloo rukute kun of mul'isee ana jedhe of himuutu irra ture. Amma garuu hin dhokatan lafa isaan bu'an iyyuu hin dhabne. Shakkiidhaan beekna malee odeeffannoo garaagaraatiin beekna malee mani kallattiidhaan abaloodha jennee argineerra jennee dhugaa wanta baanu hin qabnu nuun ibsamne nutti hin himamnu. Aara jedhee qaamni dubbate hin jiru. Wanta akkasii kun immoo irra aanuu hin danda'amu. Walloon irra miti durumaa taasisa akkasii jiraata. Walloo moo hin danda'amu. Walloo qofa miti Oromoo gootummaa moo hin danda'amu. Kanaaf nurra aanu jedhanii shakkii tokko beekamu. Gaaruma gaa hordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa jaallatamu kan dhagayaa jirtan sagantaa tamsaasa kallattii raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa dilbata waxabajjii bultii 16 bara 2019ti. Sagantaa keenya kanaanis gara Wallootti bilbiluun kan Oromticha tokkorraa haala Oromoonni Walloo keessa jiran odeeffanneef gara magaalaa Walisootti bilbiluun haala waliigalaa qabsoo bilisummaa Oromoo fi shira mootummaa kurneeffataa Impaayera Itiyoophiyaan qeerroof qarree Oromoo gidduutti deemaa jiru. Akkasumas egeree Oromoof Oromiyaa irratti maaltu ta'uu qabaa irrattis dhaamsa Oromoonni kun dhaammatan isin biraan ga'aa armaan baaneerra. Duguuggaan sanyiidhaa kutaalee Oromiyaa gara lixaa fi kibbaa keessatti Oromoota Maccaa Gujiif Booranaa irratti baatilee 7-8 darban kana walitti fufiinsaan deemaa ture. Ammas raayyaan ittisa kurneeffataa Impaayera Itiyoophiyaan akkuma tuufetti jira. Raayyaan ittisa kurneeffataa Impaayera Itiyoophiyaa Koloneel Abiyyiin hoogganamus adama waraana bilisummaa Oromoo akkuma jabeesseetti dhufetti jira. Manaa fi qabeenya lubbuu Oromootaas badhee irratti hobbaasaa jira. Magaalota lixa Oromiyaa kanneen akka Naqamtee, Dambidolloo, Najjoo, Mandii, Goorii, Jaarsoo, Boojjii,
Gimbii, Shaambuu, Haaruu, Jaartee fi kanneen kana fakkaatan keessaa qeerroon Oromoodhaa jajjaboo ta'an butamanii dhabamsiifamaa jiru. Konyaa Gujii lixaa ba'aa keessattis qabeenya Oromoodhaa kan gubataa jiru ta'uudhaa kan dhageenye. Gama biraatiin nama waraanni bilisummaa Oromoo boon giddugala Oromiyaadhaa lixaa Oromiyaa fi kibba Oromiyaa keessa sossa'u waraana goolessituu mootummaa kunuunfataa Impaayera Itiyoophiyaa Koloneel Abiyyiin durfamuun Oromoota irratti bobbaafamanii obbaasaa jiran kana Oromoo irraa qolataa kan jiruuf bakkoota garaa garaatti injifannoo boonsaa akka galmeesses ta'uu odeeffanneerra. Akka waliigalaatti duguuggaan sanyii itti fufeera. Oromoota maccaa maal keessa jiru ka jedhu odeeffatuuf sababa neetwoorkiin bilbilaa muramee jiruuf milkoofnee Oromoota dubbisuu hin dandeenye. Bifuma wal fakkaatuun konyaa Gujii ba'aaf lixaa akkasumas Booranaa keessatti rakkoon neetwoorkii bilbilaadhaa akkaan ammaateera. Kanas immoo itti yaadanii ka godhaa jiran ta'uudha kan dhageenye. Haga danda'ametti sagantaa keenya itti aanu keessatti haala Oromoonni keessa jiran ammas odeeffannee isiniif dhiyeessuu kan itti fufnu ta'a. Arraaf turtii qaataa ilaa ammaatti nu faana qabaattaniif horaa bulaa jecha haga sagantaa keenya itti aanutti kan agaasinitti dhaammatoon xiiqii dhugaasaaf gulaalaa suur sagalee mo'aa buubaatii humaan nama borii nu tolchinna.